Jiruun laaftu naan jee bar gurbaan tokko namumaatu ulfeesse malee sabnuma akka abbada'u naan jee sa'aa kan namaa tolchu tokko zakkii tokko ka sa'aa tokko sa'aa dhagaatti namaa jirjiru dildila irra jiru dildiluma irra jira zakkii tokko. Ni agarta sa'aa namaa mimicciiraa manzaras namaaf tottolcha dildila dirree kana beektu akkana ganda gamanaa kana keessa jira amma. Sa'aa xiqqoo takka waatti naa jirjiiree qarshii 50 kan isa zakkii odeesse kabe jennaan asumarraa qaba inni meeshaa isaa waan ittiin jiraatu borsaa tokko asii gakkaate asumarraa qaba. Sa zakkii akkam jennaan sheekaa jee nuuroo hayaat noo jee sawnoo akka abbada'u naan jee nuuroo qallaalloo naan jee sawnoo akka abbada'u wallaahi umritti dhirama dhufu jaasatu. Jiruun gaafa manni fooqin hin jaaramin, gaafa daawwitiin hin jiraamin, gaafa karaan isfaaltii hin ta'in, gaafa qibaabni dhagaatti daakan malee hin jirre namni jiraate moo hin jiraanne? Maaliif ustaz? Manni haakimaa tokko duniyaa kanarra hin jirre muka hadhaawaa fi habasuuddaa fi xalataan malee jiraate moo hin jiraanne namni? Numa jiraan jiruun akkanaa barbaadaa kiyya. Lakkuma guddachaa deemnuun yaa'iin nutti dhufte. Wallee qoonqoo hammaanne akkana wagaraami. Hulaan dhukkubaa, hulaan rakkoo, hulaan cinqii hawaasa kana banamaa ture. Mukuma hadhaawaa qofa jaarsi gandaa beeku nama tokko anuu gaafa daa'imaa yoo nama xiqqoo garaan cicciinistee ma abbaa bollu bira dhaqaa muka hadhaawaa mukuma tokko buqqisee kennaaf haayi. Wallahi yaa miskiina wallahi maali jiruun akkasii jedhu. Odoo fooqiin takka dachirra hin jirre.